Washo. Baay'eemuuf jibbeera. Erga gaafasii wal dhabeetii soorataaf dhugaatii addaan kuteera. Namni akka isa waliin haasa'u akkasuma namni akka isa bira taa'u isa waliin turu gonkumaa fedhaan jiru. Dhuguma naafiin sirraa adda bahee jiraataan sobadha. Waan si dhabee danda'ee damdamatu natti hin fakkaatu. Dhiisi goyyomsa akkasii. Si malee jiraachuun danda'u nyaataaf dhugaatiin si malee ta'uu fi maal jettan kana fudhaan irraa deema dura hortan tigeeffadha. Lakki dhugaa misee si goyyomsaan jiru. Mucaan kun sababa keettoof miidhee yookiin waa ta'e gaabbaafuu kirra dhiifama yoo gootee fi wayyu. Waanuma ta'u tokkoyyuu hin qabu. Waan hin gaabbuufis hin jiru. Dhiifama sin godhuu fi garaa keessan kutadha lammaffaa waa isaanatti hin kaasiin. Maal? Naafi konkolaataan rukutee? Washo. Naafi, obsi. Naafi maal ta'e? Obsi, maanu definatti naafin koo maal ta'e? Naafi maal ta'e? Eessa jiru? Maal obsi definatti mika naafin koo maal ta'e? Maal obsi? Inni du'e akkas booda gaabbiin lafa dhiphisuu keerran jaallattaan yoo ta'e ammuma yoo dhiifama gooteef yooka. Naafii kottu. Naafi. Yes, obsi, dandeessa. Zambilii durbaaf baatee deema jedhan dhugumadha. Durba maalii dubartii guddoodhaan isaaniin gargaareen baatanii gabaadhaa galuuyyuu. Dhugaa ittamuun gargaarteen gabaadhaa galuuyyuu achumaan geessitee fi bilbila mucaa ishee harkaa fudhattee dhufuuf. Mucaa maalii? Mucaa durbaa isaaniidha kan dhiiraa machiin fudhattee hin dhuftu. Lakki maal taatee dadhabanii karaara deemuyyuun isaan gargaare. Dhugaa mu gargaaruu barbaadde erga gargaaruu barbaaddeeme wazaaddarii waan ta'e birriitti laattee hin geessuufi. Yoo geessitee malee hin ta'u wantichi. Dhiifama noo akkasitti yaanneen ture wazaaddariin naannoo sana hin jiru ture. Dhugaa mu hin jiru ture erga moraarra geessiteeme maal tolsi gashisiis hin deebi turte. Isaan moo si eebbisna jedhanii ol lagashan. Si eebbisanii mucaa hojiin tokko si godhu jedhanii si eebbisan gaatis dhugaadhaan seenee ol galte. Dhiifamatti hin deebi. Dhiifama sii godheera wanta mooraa sana keessa gochaa turte garuu ganaan nagaa kottan mana amma. Tolle.